Qopheessummaa Addis Miidiyaa Neetwoorkiin baatiiwwan 13f geggeeffamaa kan ture dorgommiiwwan mo'amtoota Addis Taalent Show dargaggoota dandeettii ajaa'ibsiisaa qaban gidduutti geggeeffamaa ture bakka hojii raawwachiisaa olaanaa AMN obbo Kaasa'uun Gonfaa, hooggantuu Biiroo Aadaa fi Aartii magaalaa Finfinnee Dr. Hiruut Kaasa'uu fi hooggantoonni olaanoo hojii mootummaa magaalaa Finfinnee sadarkaan jiran akkasumas keessummoota afeerraan taasifameef argamanitti yaadannoo injifannoo Adawaatti goolabaa argateera. Hojii raawwachiisaa olaanaan AMN obbo Kaasa'uun Gonfaa AMN miidiyaa dargaggootaaf carraa banuu akka ta'uuf kallattii kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen kennaniin miidiyichi tamsaasa qophiilee bashannansiisoo fi barsiisoo hedduu eegalamuu eeranii sagantaan Addis Taalent Shows tokko ta'uu kaasan. AMN sagaleen dhalootaa dhaadannoo isaa fakkaatee akka mul'atuuf dorgommiin mo'amtootaa agarsiiftuu tokkodha kan jedhan hojii raawwachiisaa olaanaan dhaabbatichaa obbo Kaasa'uun kana birattis sadarkaa jijjiirama magaalaa Finfinnee faana tarkaanfachaa jiraachuus ibsuun magaalaa Finfinnee wiirtuu tuurizimii fi aartii Afrikaa taasisuuf hojii eegalame keessattis AMN shoora isaa ba'achaa jiraachuu ibsaniiru. አዲስ አበባ ከተማ ለነዋሪዎቿ ምቹ magaalaa Finfinnee jiraattota isheef mijattuu taasisuu fi bakka hawwataa tuurizimii taasisuun gamatti magaalattii giddugala aartii taasisuuf hojiileen bal'aan hojjetameera. Bu'aa olaanaanis argamaa jira. Akka fakkeenyaattis manneen tiyaatiraa fi siniimaa umurii dheeraa qaban karaa ammayyaa ta'een haaressuun tajaajilaaf banaa taasisuun akkasumas teekinooloojii yeroo madaaluun haaraa ijaaruun tajaajilaaf banaa ta'eera. Akkasumas hojiileen misooma koriidariin hojjetaman aartiif galtee guddaa ta'aa jiru. Kun ammoo xiyyeeffannoo mootummaan dargaggootaa fi aartiif kenne kan agarsiisudha. AMNs magaalaa Finfinnee wiirtuu tuurizimii fi aartii Afrikaa taasisuuf hojii eegalame keessatti shoora isaa ba'achaa jira. Kaayyoon Addis Taalent Show dargaggoonni bashannanaa ogummaa barataniinis ta'e damee biroon ofii isaanii barbaadanii akka argatan taasisuun ogummaa fi ogeessa wal agarsiisuun mul'ata sagalee dhalootaa ta'uuf kaa'anne gochaan waltajjiitti mirkaneessineedha jennee fudhachuu dandeenya. AMN sagalee jiraattota magaalaa Finfinnee ta'uun jijjiiramaa fi guddina guyyuu magaalattii jiraattota biraan gahuun hojii bal'aa hojjechaa jiraachuus obbo Kaasa'uun himaniiru. AMNif dorgommiin dandeettii dargaggootaa baasee mul'isuuf carraa ta'e sagantaan Addis Taalent Show jalqabbiidha malee xumura miti kan jedhan hojii raawwachiisaa olaanaan AMN obbo Kaasa'uun Gonfaa dhiyeenyattis qophiilee qabiyyee garaa qabanii fi diraamaan walitti fufiinsaan dhiyaatu hedduun akka eegalaman eeraniiru. አዲስ ሚዲያ ኔትወርክ የአዲስ አበባ መልክ እንደመሆኑ መጠን AMN akkuma magaalaa Finfinnee fakkaatu kallattii hojii kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee kennan fudhachuun hojii riiformiin dargaggoota aartii fi bashannanaaf xiyyeeffannoo bal'aa kennuun hojiilee hedduu hojjechaa jira. Akka fakkeenyaattis sanbataa fi dilbata yeroo maraa qophiilee bashannansiisoo fi barsiisoo qopheessinu aadaa fi aartii ka'umsa taasifachuun dargaggoota kan hirmaachisan akkasumas guddina magaalaa Finfinnee kan agarsiisu hojjechuu irratti argama. Hojiileen akkasii ammas cimanii kan itti fufan ta'uu hubachiisuun barbaada. Dhiyeenyattis akkuma ibsa gaazexeessitootaaf kennine diraamaa itti fufaa artistii Teewodiroos Tashoomaa taatota buleeyyii hirmaachisu Wub Addis jedhamu kan eegalamuudha. Kunis agarsiistuu tokkodha. Keessummaa kabajaa sagantichaa kan turan hooggantuun Biiroo Aadaa fi Aartii magaalaa Finfinnee Dr. Hiruut Kaasa'uu hojiileen misoomaa magaalattii keessatti hojjetamaa jiran hojii aartii guddisuu fi ogeeyyii aartiifis kaka'umsa uumuun aartiin magaalattii keessatti akka dagaaguuf shoora olaanaa ba'achaa jiraachuu himan. በልማቱም እንዳያችሁት ሚሶማ መጋለቲ keessatti hojjetamaa jiraninis akkuma argitan dhibbentaan 10 ol plaazaawwan dhibbentaa 50 ol giddugala agarsiisa tiyaatiraa akkasumas manneen tiyaatiraa kanaan dura turanii fi manneen sinimaa haaressuun gamoowwan tiyaatiraa fi sinimaa haaraa ammoo ijaaruun gara hojiitti galchuun hojiilee hedduun hojjetamaniiru. Kun ammoo hojii aartii guddisuu fi ogeessota aartiifis kaka'umsa uumuu aartiin magaalattii keessatti akka dagaaguuf shoora olaanaa qaba. Itti dabaluunis Dr. Hiruut Biiroon Aadaa fi Aartii magaalattii guddina damee aartiif hojiilee hojjechaa jiruun garee aartii amaaterotaa 320 ol horachuu himuun dorgommiin Addis Taalent Shows Finfinneen giddugala aartii akka taatuuf gumaacha olaanaa taasisaa jiraachuu ibsaniiru. በከተማችን magaalaa keenya keessa garee amaateroota 320 oltu jiru. Isaan kunneen sadarkaa amaateroota osoo hin taane sadarkaa aartistoota gurguddoo irra ga'aniiru. Gareen kunis aartistoota bakka bu'uun kan tajaajilan ta'a. Dorgommiin Addis Taalent Show kunis namoota akkasii qaree baasuun Finfinneen giddugala aartii akka taatuuf gumaachisaa olaanaadha. Dorgommicha irrattis morkattoonni damee sadiin sagalee taatoo fi sarkasiin sadarkaawwan dorgommii garaa keessa darbuun waltajjii mo'amtoota Addis Taalent Showuf kan qaban yoo ta'u Hayaat Ramadaan sirba walaloo fi yeedaloo ofiif barreessiteen dorgomuun adda taatee mul'attee daawwataa fi abbootii murtiirraas dinqisiifannaa guddaa argachuun dorgommii mo'amtoota Addis Taalent Show tokkoffaa ba'uun birrii miliyoona 2 badhaafamteetti.